Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Kabajamtoota hordoftoota koo jirra jirtuu nagaa keessanii fayyumaa baga waggaa geessanii asumaanuu akkuma argitan tizaazii raamadaanaa maatii sarpiraayizii haaluma itti fufeen jira yeroo baay'ee viidiyoon godhu yaa namoonni osoo afata keessan viidiyoo isin hin godhin ergame kaa achitti maatiin afanii kaasanii suuraa isinitti ergu jedhee yaada. Kuni afatni kun akkuma argitan firaashii boondidii 4 tiraasii 12 kara beddellee deemaa namoonni baay'een beddelleettiin ergitaa naan jettu eeyyen bakka makiinaan jimmarraa ka'ee qaxxataa deemu hundattuu nan erga jedheera makiinaan beddellee hamma jira qaxxataa hanga beddelleen deema gatii ta'e jennaan hin ergamaa jechuudha akkuma argitan sufraa meetira 2 qircaatii waliin kunoo firaashii boondidiitti uffisamee carqii tiraasii immoo as keessa jira. Carqiin tiraasii tiraasii tokko keessatti nam'ee jira. Sadi afamee jira. As biratti akkuma argitan tiraasii 12 haala kanaan hidheetiin jira. Tiraasii 12 jechuudha kun. Hidheetiin jira. Akkasii carqiin kun haaraadha kaa takka kan bifa kana hojjedhee hin beeku. Kanaaf anin viidiyoo isaa sumaan obboleettii kiyyattis suuraa isaa erguu jedheen asumarraa haa ilaallattu. As biratti immoo akkuma argitan carqii kana kanaan dura hojjedheen ture bifa kana kaa yeroo danuun hojjedhee carqiin kun yoo barbaaddan ammas jira. Boondidiidhaa barbaaddan firaashii ispoonjii barbaaddan akka barbaaddan itti jira. Kun immoo karaa molee deema jechuudha. Molee karaa dedoo akkasii kunoo firaashii boondidii 3 tiraasii 12 carqii isaatii wajjin tiraasii kunoo asirran godhee algaa libsii qabdi kunoo lama firaashiin lama kunooti itti uffisamee sharaadhaan aniidhaaf jechuudha ganaa makiinaa ayisuuziidhaan deema jechuun kana qofa miti gaama makiinaan kan inni fudhatee deemu qodaa biraa fe'atee kana itti dabalatee deema jechuudha. Akkasii kunoo minxaafii lamaaf sadi qabdi. Minxaafii baay'ee tokko bareedu. Minxaafiin kun badaan argamu. Kunoo burcuqqoo maayikaa jookii wajjiniin burcuqqoon kun hin argamtu malee badaa bareedduudha. Sarvisii kana sarvisii tokkoo fi maayikaa immoo lama jechuudha. Burcuqqoon maayikaa darzana 2 yookiin kaartoonii 2 tokko kunoo tokko kunoo itti godheen jira. Akkas kun immoo karaa dedoo deema. Dedoon jedhaa molee. Kunoo tiraasiin 12 kunoo walalii fa'i qabdi. Walalii meetira 6 kunoo. Walalii isa andenyaa. As biratti algaa fa'i qabdi. Obboleettiin kiyya algaa meetir kahayaa. Yoo hin danda'e suuraa isaa asirra isiniin galcha. Algaa baay'ee tokko bareedduu taate. Ansoolaa meetira 2 meetira 4 algaa irra afama jechuudha. Algaa libsii immoo kunoo algaa libsii meetira kahayaa algichaaf jechuudha kan hojjetame. Aduudha. Inni algaa libsii meetir kahayaadha jechuudha akkuma argitan tiraasii lamaa wajjiniin tiraasii isaa. Innaa kana fakkaata kaa namoonni maatii keessan egaa raamadaana qabaa kanatti mana foofaa gootaniif maashaallah rabbi isinirraa haa jaallatu keessatti firaashii boondidii tiraasii boondidii bittaniif jechuudha. Baay'ee tokko bareedaadha inni hadhas boris waa bituu waa qayyaruudhaan isinuma hin cinqu. Iidiidhaafis immoo namoonni barbaaddan asumaan ajajadhaa raamadaana keessa akkuma beektan tizaaziin dalagaa waa baay'ee namatti jabaata. Kanaaf dursaa dursaa kennadhaa. Namoonni iidiidhaan immoo maatii keessan sarpiraayiz gochuu barbaaddan dursaa hammumarraa kaasaa ajajadhaan isiniin jedha inshaallah. Kunoo ispoonjiidhaan dhodhamaa algaa libsiin. Akkasii lakkoofsa irratti ajajattan duwwaa 9 41 52 74 63 wasaappii telegiraamiin argachuu dandeessu. Imoodhaan piliis piliis imoodhaan natti hin dawwalinaa. Sagalee qabaa. Sagalee qabaa jechuudha. Bilbilli baay'ee tokko yeroo namatti gubaa argees immoo hin kaasu sagalee garuu sa'aatii argan sa'aatii namaa mijate walii deebifama. Hin dawwalinaatii namni wasaappii hin qabne imoorraan sagalee naa kaa'a. Yoo yeroo tokko isinii deebisuu dhiise Irra deebisaa na yaadachiisaa. Wama ta'e bakka abbaan dhimmaa waan irraanfatu gatii ta'ennaan yaa'u anaafis hojiidha dhimma ta'uu dhiise osoo hin taane ergaan gatii baay'ee natti baay'atuuf sa'aatii sanatti yoon hin deebisne nan dagadha. Kanaaf isin immoo hin dagattanu haajaa keessan gatii ta'ennaan irra deebisaa ashangulliitii wama ta'e isinatti darbadhaatii na yaadachiisaa isiniin deebisaa. Akkas inshaallah viidiyoon keenya har'aa kana fakkaata. Hanga viidiyoo biraatii walitti deebinutti nagaa rabbi keessanaaf tura. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu.